Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya biyya alaa fi biyya keessa teessanii kan nu hordoftan nagaan keenya bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu isiniin jecha yeroo itti oduuf odeeffannoo biyya keessaa fi akka Afrikaa akkasumas akka addunyaatti jiru qabannee isiniif dhiyaannu irra geenya jirra. Oduuf odeeffannoo yeroo kanaaf qindeeffannee kan isinitti himnu an Taganyee Daaqaatii akkasumas waayilan koo Girmaa Guddisaa ogeessi kaameraa Biraanuu Dajanee nu fuula dura jira hanga xumuraatti nu faana turaa qophii keenya hordofaan afeerraa keenya. Tole Girma baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Mee odeeffannoo keenyaarraa maalirraa jalqabnu si'ati maal qabattee jirta? Hayyeegaa akkuma beekamu odeeffannoon keenya akkuma kanaan dura baratametti dhimmoota biyyoota keessatti ajandaa ta'anii fi dhimmoota akka Afrikaattis yaaddoo ta'anii fi dhimmoota akka addunyaatti wantoota ka'aa jiran daawwattoota keenyaaf biraan geenye jechuudha. Gamanumaan egaa dhimmoota koronaa wajjin wal qabatee ragaa hangammaatti taasifamaa jiru namoonni hangam akka lubbuun isaanii darbee jiru namoonni hangam dhibee kanaan qabamanii jiranii fi namoonni hangamii akka dandamatan akka Afrikaattis akka addunyaattis ragaa hanga istiidiyoo seenne kanatti bahee jiru harkatti qabadheetiin jira. Dabalataanis dhimmoota Afrikaa keessatti ta'amaa jiran biyyoota fakkeenyaaf Niger, Maalii dabalatee Chaad keessatti wantoota taasifamaa jiran kanneen irratti odeeffannoo muraasa qabadheetiin jira. Hayyee wantooti qabannee dhiyaanne kan wal fakkaatudha. Jalqaba irratti mee dhimma koronaa vaayirasii kanarraa gaafa kaafnu akka biyya keenyaatti ammallee xiyyeeffannoon hawaasii koronaa vaayirasiif laatee jiru akkamitti tilmaamte akka dhuunfaa keetti dhibeen kun sadarkaa maalirra jira? Ibsoota guyyaa guyyaan namoota koronaa vaayirasiin qabamanii lubbuu isaanii dhabanii wal qabate ibsoota ba'anii fi haala hawaasni itti dhimma kana ilaalaa jiru akkamitti ilaaltee atime? Egaa akkuma beekamu yeroo ammaa kana keessatti biyya keenya keessatti qofa osoo hin ta'in akka addunyaatti kan yaaddoo guddaa kan uumaa jiru dhibee koronaa vaayirasiiti. Egaa dhibeen koronaa vaayirasiin kun gara Itoophiyaatti yeroo deemnu dagannaan hawaasa bira jiru baay'ee laafaadha. Baay'ee dagatanii jiranii namoonni of eeggannaas taasisaa akka hin jirredha kan himamaa jirus kan mul'achaa jirus yeroo ammaa kana keessatti kana wajjin wal qabatee kanaan dura kan jirurraa dhibeen koronaa vaayirasii biyyattii keessatti dachaadhaan kan dabalaa jirudha. Hammi namoota lubbuun isaanii darbaa jirus dabalaa akka jiru ragaan odeeffannoon guyyaa guyyaadhaan kan ba'aa jiru. Kana wajjin wal qabatee egaa kan wajjin wal qabatee hanga ammaatti qorannoo Itoophiyaa keessatti taasifameen namoonni 253 fi 120 kan ta'an dhibee koronaa vaayirasii kanaan kan isaan qabamaniiti kan jiranii. Akka biyya keenyaatti jechuudha. Akka Itoophiyaatti jechuudha. Namoonni dhibee kanaan du'an ammoo namoota 3,570 kan ta'an hanga ammaatti istiidiyoo kana seennetti kan odeeffannoon argamen kan mul'isu jechuudha. Namoonni dhibee kanarraa dandamatan immoo koronaa vaayirasii kanarraa dandamatanii bakkuma mana yaalaa seen keessa kan jiran ammoo namoota 193 fi 497 kan ta'an dhibee kanarraa dandamatanii akka jiranii malee dandamatanii guutumaan guututti fayyanii gara qe'ee isaaniitti gara maatii isaaniitti galanii hin jiranu. Haa ta'uti malee egaa ammas taanaan biyya keenya keessatti du'aatiin dabalaa akka jiru tatamseen dhibee kanas yeroodhaa gara yerootti hammaachaa akka jirudha. Kanaanis wal qabatee yaaddoo guddaa keessa galee kan jirudha akka biyya keenyatti jechuudha. Ituu gara biyya keessaan bahin ammallee hawaasni keenya dhimmoota kanaaf xiyyeeffannoo laatee hin jiru. Akka dhimma kana salphisee ilaalaa jira. Garuu ministeerri fayyaa guyyaa guyyaadhaan lubbuu namoota darbanii namoota dhibee kanaan qabamanii kan inni beeksisaa jiru daddabalaa deemaa jira. Ammallee hawaasni maaliif dhimma kana callisee akka ilaalaa jiru gara dhumaarratti kan kaafnu waan jiruufi waa'ee biyya Hindii wal qabatee biyyi keenya yoo rakkoon ammata akka kanaan itti rakkoo ammata keessa ogalle waan kana sarvaayiv gochuu hin dandeessi waan jiru sana yaaddoo keessa kan nama galchuudha jechuudha. Yaa ammas carraan qabna biyyi keenyas lammiileen biyya keenya jiran hundi isaanii carraa ammas harkuma keenya jira. Dhibeen kun deemee daran cimee rakkoo cimaa keessa osoo hin galchin dura ammumaan waan fayyadamuu qabnu yookiin immoo akkaataa dhibee koronaa vaayirasii kanarraan ofirraa ittisnu fageenya keenya eeggachuudhaan qajeelfama dhibee koronaa vaayirasii kanarratti hojiirratti oolchuudhaan fakkeenya biyyoota biroorraa fudhachuudhaan dhibee kanarraan yookiin immoo akka tamsaasa dhibee kanaas hir'isuun ni danda'ama kan jedhudha gamanumaan kan kaasuu barbaannu. Egaa gama Afrikaatti immoo yoo mucanu akkuma beekamu namoota dhibee kanaan qabaman miliyoona 4 fi 513 fi 541 gahee jira namoota dhibee kanaan kan qaban akka Afrikaatti jechuudha. Kanneen keessaa namoonni 366 fi
namoonni 72 kan ta'an haala sodaachisaa keessa jiru ammas bakkee ciisichaa keessa yookiin immoo kwarantaayinii keessa kan jiran namoonni kun haala yaaddoo keessa kan jiru seriously dhibeen kun kan itti cimee jiru jechuudha. Namoonni dhibee kanarraa yookiin immoo dhibee koronaa vaayirasii kanarraa kan dandamatan akka Afrikaatti jechuudha. Namoonni miliyoona 4 fi 27,000 fi 72 kan ta'an dhibee kanarraa dandamatanii kan jiranidha kan ragaan odeessu jechuudha. Namoonni dhibee koronaa vaayirasii kanaatiin immoo akka Afrikaatti lubbuun isaanii darbee walumaa galatti hanga ammaatti qorannoo taasifameen namoota 120 kan ta'anii fi nama 427 kan ta'anidha lubbuun isaanii akka darbetti kan himaatee jiru. Akkuma beekamu biyyi Afrikaa keenya dinagdeedhaanis ta'ee gama walitti bu'iinsa siyaasaatiinis baay'inaan kan irratti raawwatamaa jiru tasgabbiin waan hin jirreef kun irratti dabalamee dhibeen koronaa vaayirasii kunis irratti dabalamee haalaan yaaddeessaa kan jirudha. Dhibeen kunis akka Afrikaatti jechuudha. Kana wajjin wal qabatee namoonni baay'een isaanis lubbuun isaanii akka darbaa jiru ragaan kan mul'isaa jiru. Mee gara addunyaatti maaceenu dhibeen koronaa vaayirasii kun akka addunyaatti maalirra akka jirudha. Walumaa galatti egaa yeroo ammaa kana keessatti biyyoonni garaagaraa biyyoonni sadarkaa guddinaa yookiin sadarkaa dinagdeedhaan fooyya'aadha kan jedhaman dhibee koronaa vaayirasii kanaan wal qabatee talaallii garaagaraati kan isaan oomishuudhaaf yaalii kan isaan taasisaa jiranii. Haa ta'uti malee dhibeen kun yookiin immoo talaalliin kun haa argamu maleeti dhibeen koronaa vaayirasii kun kutaalee addunyaa garaagaraa keessatti yaaddoo guddaa uumuudhaan namoota baay'ee lubbuu isaanii akka baraaraa jirudha. Kana wajjin wal qabatee hanga ammaatti miliyoona 100 fi 47 fi 548 fi 895 kan ta'an akka addunyaatti qorannoo hanga ammaa taasifameetiin kan sa'aatii 24 darban kaleessa dabalate hanga ammaatti jechuudha. Hanga gabaasa kana stuudiyoo galutti kan qabaman jechuudha. Kana wajjin wal qabatee namoonni miliyoona 3 fi 100 fi 17 fi 627 kan ta'an immoo hanga ammaatti qorannoo taasifameen addunyaa kanarraa lubbuun isaanii baraaree kan jirudha. Kun ammoo ammas du'aatiin namoota amma ammaatti dachaadhaa gara dachaatti kan isaan kan dabalaatee jiru. Haalan kan cimeetti fufee jira jechuudhaan kana wajjin wal qabatee namoonni miliyoona 85 fi namoonni 313 fi 763 kan ta'an ammoo dhibee kanarraa dandamatanii jiranii dandamatanii garuu gara qe'eef gara maatii isaaniitti deebi'uu hin dandeenye jechuudha. Asumaan kan itti daballee kaasuu qabnu dhibeen kun akka addunyaatti yaaddoo guddaa ta'ee gama ogeessota fayyaa dhibee kanaaf talaallii dhibee kanaaf barbaadanillee wal dorgommii keessa galu garuu dhibee kanaaf furmaata hin argamne har'a yeroo isaan yaalii tokko gaggeessan bor dhibeen sun kan biraa ta'ee argama. Kanaan wal qabatee biyyoota addunyaa keenya gatii guddaa kaffalchiisaa jira. Keessattuu yeroo ammaa gara biyya Indii yoo fudhanne Indii guyyaa tokkotti jechuun sa'aatii 24 keessatti gara namoota 200,300 olii akka qabamanidha kan isaan ibsaa jiranii. Har'uma kana ganama kanallee gabaasii bahaa jiru garaagarummaa sa'aatii tokkootti garri namoonni 1,000 olii gara isaatti qabamaa jiranidha. Gabaasii ganama kana miidiyaaleen adda addaa ibsaa jiranii. Wantooti kun Indii keessatti haalaan akka dabalee jirudha. Dhimmooti kun gara biyya keenyaatti gaafa finnu ijoo guddaan gara biyya keenyaa bira finnee gaafa laallu akka kanaan yoo itti fufe biyyi keenya maal ta'uu qabdi. Dinagdee amma keessa jiru wal dhabdee keessaaf alaatiin amma Itoophiyaa mudatee jiru kanaaf wal bira madaalame biyya keenya gatii guddaa kaffalchiisuu mala waan ta'eef agaruma kana hawaasni keenya hanga danda'ame ammallee of eeggannoo isaa cimsuu qaban erga qophii keenyaati jechuudha. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana keessatti egaa kanaan duras biyyoonni akka Speen, Xaaliyaan kanneen dabalatee jechuudha yaaddoo guddaa keessa kan ta'e namoota lammiileen isaanii baay'een isaanii dhibee kanaan lubbuun isaanii darbeeti jira. Kana wajjin wal qabatee yeroo ammaa kana keessatti egaa biyyi akka addunyaatti lakkoofsa uummataatiin baay'een sadarkaa irratti kan argamtu biyya Hindiidha. Yeroo ammaa kana keessatti guyyaa tokkotti namoonni yookiin immoo qorannoo sa'aatii 24 taasifameen Hindi keessatti namoonni 323 fi namoonni 144 kan ta'an dhibee kanaan kan isaan qabamaniiti. Kun baay'ee nama naasisaas kan nama gaddisiisudha. Kana wajjin wal qabatee egaa meeshaaleen hargansuu meeshaaleen kanneen akka namoonni dhibee kanaan qabamanii kan irratti rafan kun meeshaaleen sireen akka hir'atee jiruu fi namoonni bakkuma arganitti yookiin immoo hospitaalaan alattis akka isaan rafaa jiran yookiin immoo bakka dhabaa akka jiranidha kan himamaatu jiru. Egaa qorannoo sa'aatii 24 keessa taasifameen lakkoofsi namoota qabamanii hanga ammaatti Hindi keessatti miliyoona 17.64 akka ga'ee jiru kan himamaatu jiru. Kana wajjin wal qabatee
hinduma kana keessatti namoonni sa'aatii 24 keessatti namoonni 2,771 kan ta'an lubbuun isaanii kan darbaa jirudha. Egaa hanguma istiidoo kana seennetti kan odeeffannoon kun nu bira ga'ee jiru ammas dabalaa akka jirudha kan himamaa jiru. Kana wajjin wal qabatee Hindi waamicha taasistee jirti deeggarsi akka taasifamu. Kana wajjin wal qabatee immoo wanti nama ajaa'ibsiisu tujaaronni biyya Hindi keessatti argaman baay'een isaanii sodaa kanarraa kan ka'e biyya Hindi irraa akka godaanaa kan jiran gara biyyoota Awurooppaa kanatti kan isaan godaanaa jiranii. Kana wajjin wal qabatee Ingiliz deeggarsa akka taasistudha kan isheen himteetee jirtu. Meeshaalee argamsuuf yookiin immoo veentileetarii 100 fi meeshaalee wiirtuu oksijiinii 95 kan ta'u gara Hindiitti deeggarsa taasiseetee jirti. Kana wajjin wal qabatee Jarmanis deeggarsa wallaansaaf oolu deeggarsa meeshaalee yaalaaf tajaajilan garaa gara Hindiitti ergaatee jiru. Faransaayis gama isheetiin deeggarsa mataa ishee taasisaa jirti. Jenereetoroota oksijiiniif oolan akkasumas meeshaalee hargansuuf oolan sanbatama fuuldura jiru sanbata guddaa fi sanbata xinnaatti gara Hindiitti erguudhaafis qophii akka taasisaa kan jirtudha. Egaa biyyi keenya Itoophiyaan Hindirraa maal barachuu qaba? Yookiin immoo kanaan duras biyya Xaaliyaan, biyya Ispeen kanarraa maal barachuu qaba kan jedhu kaasuu kan dandeenyu. Akkuma beekamu uummanni Hindii lakkoofsaan baay'eedha. Naannoo baay'een isaanii biliyoona 1.9 kan ga'udha kan odeeffamaa jiru. Kana wajjin wal qabatee wanti ta'amaa jiru yookiin immoo wanti achi keessatti dhibee kanaaf baay'achuu yookiin immoo tatamsa'inni dhibee koronaa vaayirasii Hindii keessatti baay'achuudhaaf wantoonni akka sababaatti ka'aa jiran. Biyyoota keessatti akkuma beekamu baay'inni uummata isaaniis baay'ee waan ta'aniif dhiibbaa qaba. Sunis haalli jireenya isaaniif yookiin immoo haalli jiruu hawaasummaa isaaniis waan walitti dhiyeenya waan qabuuf sababa kanarraa kan ka'e itti dabaluudhaanis immoo haalli siyaasaa biyyattii keessatti jiran dhaabbileen siyaasaa garaagaraa achi keessatti yeroo garaagaraatti mormii garaagaraa yeroo isaan gaggeessan uummanni walitti baay'ataniiti yeroo isaan wal gaggeessan uummanni walitti baay'inaan walitti qabamaniiti wantoota maaksii haguuggii afaanii funyaanii wantoota saanitaayizarii kanneen dabalatee fayyadamaa turre sun xiyyeeffannaa dhimmicha salphisanii ilaaluudha walumaa salphisanii kan isaan of dagatanii turanii sababa kanarraan kan kaanitti yeroo ammaa kana keessatti gatii guddaa kaffalaati kan jiranii fi kanaaf biyyoonni birootis deeggarsa kan isaan taasisaa jiran jechuudha. Tole yeroo keenya duukaa deemuudhaaf gara odeeffannoo keenya isa lammaffaatti gaafa darbinu biyya keenya keessatti naannoo uummattoota kibbaa aanaa addaa Amaaroo fi naannoo Oromiyaa godina Jimmaa aanaa Limmuu Kossaa keessatti ajjechaan hawaasa nagaarratti raawwatamu Komishinii Mirga Namummaa Itoophiyaa ibsa baaseen kan mul'isu yookiin BBCtti kan hime jechuudha. Ajjechaan kun naannolee biyya keenyaa keessatti darbee hin mul'ata. Hawaasni nagaan meeshaalee namoota meeshaa waraanaa hidhatanii ajjeefamaa kan jirudha. Komishiniin Mirga Namummaa Itoophiyaa kan baase hanga ammaatti dhimma kanaaf rakkoo uumame sana qaamni nageenyaa argee uumameedha kan isaa iddoo sana ga'anii erga iddoo sana ga'anii immoo rakkoon sun amma ta'e tasgabbaa'eera garuu ammallee wantooti kun Komishinii Mirga Namummaa Itoophiyaa kan yaaddessanii jiran akka ta'edha. Hoogganaan bulchiinsaaf nageenya aanaa sanaallee rakkoon sun jiraachuu ibsee jira. Komishiniin Mirga Namummaa Itoophiyaa immoo dhimma kana akkaataa barbaadamuun keessa galee qorachuuf innillee rakkoo nageenya naannoo sana tureeni sodaa keessa galee akka jirudha kan inni kaasu. Gandooleen achirra jiranii haleelaman baay'een isaanii ammallee tasgabbaa'anii akka hin jirre dhimma kana mootummaan hanga yoonaatti deebii kan wayin sababa kanaaf jedhee deebii kan hin laanne akka hin jirredha. Gama biraatiin immoo Komishiniin Mirga Namummaa ammallee maayinni kan inni akeekkachiisee jala muree kaasu ajjechaa raawwatamu kana qaamaa baluuti kan jedhu kana qorannoon kan mirkanoofne waan ta'eef hin fudhadhu kan jedhudha kan inni kaasee jiru jechuudha. Egaa akkuma beekamu yeroo ammaa kana keessatti biyya keenya keessatti egaa lammiilee irratti yaaddoo guddaa kan ta'aa jiru dhimma amma walitti bu'iinsa bakka kinuma naannolee garaagaraa keessatti kan raawwatamaa jirudha. Akkuma beekamu kan dhiyoo kanatti Axaayee keessattis kan raawwatame kunis kan yaadatamudha. Kana wajjin wal qabatee lammiileen baay'een qe'eerraa gara qe'ee tokkorraa gara qe'ee biraatti akka isaan buqqa'aa jiranidha kan himamaa jiru. Egaa qaamolee garaagaraatiin kan wanti akkanaa kun raawwatamaa jiru. Kana wajjin wal qabatee mootummaan federaalas egaa bakkee yookiin immoo wantoonni akkanaa kun raawwatamanitti bakka
itti argamuudhaan tasgabbiin naannoo san keessatti akka bu'u dabalataanis hojii mataa isaanii hojjechaati akka jiran kan himamaa jiru. Kan hojii wal qabateetis dhiyeenya kanarratti naannoo Axxaayee keessatti gochi raawwatame kan hojii wal qabatee mootummaan federaalaa garasitti erguudhaan garasitti argamuudhaan egaa namoota yookiin immoo lammiilee bakka isaanii buqqaanii gara biraatti deeman bakka isaanii sanitti akka deebi'anii jireenya duraanii sanitti akka isaan deebi'anii jireenya isaanii itti fufaniif gara hojiitti seenee jira. Kana hojii wal qabatee egaa yeroo ammaa kana keessatti biyyattii keessatti haala dhimma siyaasaa kan hojii wal qabatee wantoonni biyyattii keessatti taasifamaa jiraniin egaa qaamni dhimmi isaa ilaallatu hawaasni nagaan dhimma sanaaf kan hubannoo hin qabne waraanaaf qophii kan hin qabne daa'immanii fi haadholiin yeroo isaan itti gatii kaffalaa jirantu jira. Dhimma kana ammallee mootummaan xiyyeeffannoo kennuu qaba. Yoo kan irratti ilaallate lammii biyyattiis ta'e maqaa biyya kanaa balleessuu keessatti shoora olaanaa waan qabuuf ammallee mootummaan dhimma kana irratti xiyyeeffatee hojjechuu qaba waan jiru sana kaasuu barbaanneeti. Odeeffannoo gara birootti gaafa dabarru kana dura yeroo sirnoota darban keessa meeshaaleen kontiroobaandii yookiin iyyama mootummaan alaa biyya kana keessa socho'an yeroo baay'ee mul'achaa turanii yeroo murtaa'eef waan fooyyee qaban fakkaata. Amma garuu meeshaaleen kontiroobaandiiwwan bakkeewwan adda addaatti qabamaa akka jiranidha. Amma fakkeenyaaf guyyaa kaleessaa jechuudha sanada sobaa fayyadamuun gajaraan gara biyyaa galuuf ture to'annoo jala ooluu isaati ministeerri galiiwwanii kan beeksise. Baay'inni gajaraa kana yoo ilaalte 1,100 fi 86,240 kontiineraan fe'amee chaayinaa irraa fe'amee gara Itoophiyaa galuuf osoo yaaluutidha kan to'atamuusaa ministeerri galiiwwanii kan beeksise jechuudha. Ammallee meeshaaleen daldala seeraan alaa kun biyya galaa jiranii amma meeshaa kana yoo fudhattee ilaalte maaliif barbaachisee fayyadamummaan meeshaa kana amma biyya kana bu'aa buusa maayinni egereen duuba kanaa jiru waan jedhu hanga kana mootummaa dogoggorsanii meeshaalee sobaa kana qabatanii galuuf yaaluu waan jedhu haaluma wal fakkaatuun guyyaa kaleessaa magaalaa Sabbataattis bilbiloonni gosa garaagaraa gara 465 olii mootummaan to'achuu isaati kan inni kaasu. Ammallee sochiin meeshaalee daldalaa iyyama malee kun seeraan ala ta'an kun sochii isaanii jalqabee kan jiru fakkaata. Ta'u malee ministeerri galiiwwanii dhimma kanaaf xiyyeeffannoo laatee waan so'achaa jiru fakkaata jechuudha. Egaa dhimmoota garaagaraatti kan kaafneeti haasaa jiru. Egaa hangammaatti daawwattoota keenya ammas qophiin keenya akka itti fufeeti jira. Nufaana turaan affeerraa keenya jechuudhaan gara dhimma gara Afrikaatti ce'uufiin jira. Gara Afrikaatti tun ce'in dura wantoota odeeffannoon biyya keessaa wantoota harkatti hafanii jirantu jiru. Innis maayinni giddugalli aadaa Oromoo kitaaba seenaa fi afaan irratti qopheessaa ture eebbifamuuf akka jedhudha. Odeeffannoon ganama kana bahee giddugalli kitaabaa seenaa fi afaan Oromootiin qopheessaa ture birrii miliyoona 1.5dha. Kan qophaa'aa turan isaanis eebbaaf qophaa'aa akka jiranidha. Odeeffannoon arganne kan ibsu jechuudha gabaabaadhumatti. Kitaabota dhimmoota aadaa seenaa irratti xiyyeeffatanidha. Kitaabonni kun Daayirekteerri olaanaan giddugala aadaa Oromoo obbo Dirribaa Tarrafaa kitaaboleen kun qophaa'aa akka jiranii seenaa afaan irratti xiyyeeffachuudhaan ogeeyyii giddugaleessichaan qophaa'aa kan turanii birrii miliyoona 1.5 oliin maxxanfamanii eebbaaf ga'aa akka jiranidha kan isaan ibsanii jechuudha. Egaa akkuma beekamu yeroo ammaa kana keessatti gara Afrikaatti yeroo ceenu dhimma Chaad kaasuu dandeenya. Pirezidaantiin biyya Chaad Idris Deebii yeroo dhiyoo kana keessattidha torban darbee keessattidha. Karaa loltoota lolarra kennu karaa loltoota riphee loltootaati kan lubbuun isaa kan ajjeefameeti danda'ee jiru. Kana wajjin wal qabatee egaa lubbuun isaanii erga darbee booda ilma isaaniitu gara aangootti kan dhufee jiru yookiin immoo biyya Chaad keessatti mootummaa ce'umsa waraanaatu hundaa'ee mootummaa ce'umsa waraanaa kana aangummaadhaan akka hoogganamu kan kennameefii jiru ilma isaanii Jeneraal Mohammad Idris Deebii kan jedhamudha. Haa ta'uti malee ilmi isaanii kun aangoo isaanii haa qabatan malee mormiin garaagaraa biyyattii keessatti ka'eeti jira. Mormiin kunis gama lammiilee biyya Chaad keessa kan jiran mormii taasisaniiti jiru. Mormiin isaanii kunis mootummaan idileen akka hundaa'udha kan isaan kaasaa kan jiran kan hojii wal qabatee kan nama shakkisiisu pirezidaantiin kun kan du'an filannoo filatamanii sa'aatii muraasa gidduuttidha. Kan isaan ajjeefamanii qaama isaan ajjeefamee qaama isaanii mormu faallaa isaanii ta'eenidha. Odeeffannoon kun kan jiru gaafa isaan du'an
mucaa isaaniiti akka pirezidaantummaatti akka bakka bu'uuf kan kaafame. Akka seera biyya Chaaditti garuu namni muummee ministeera biyya sanaa yoo du'e afyaa'ii mana maree biyya sanaati kan bakka qabachuu qabu heerri biyyattii kan jedhu. Haa ta'uuti isaanis fedhii waan hin qabaanneef haala tasgabbii biyya sana keessa jirurraa ta'uu malaga wanti qabatamaan adda ba'ee jiru hin jiru. Hangammaatti mucaan isaanii akka bakka bu'u jajjabeessanii innis aangoo qabatee guyyaa muraasa gidduutti guyyaa kaleessaa immoo jijjiiramni akka mucaan isaanii sun muummee ministeera biyya sanaa ta'ee ittiin fufne nama biraan akka bakka bu'u guyyaa kaleessaa ibsi ba'e ni agarsiisa jechuudha. Egaa kan wajjin wal qabatee egaa mormiin cimaatu taasifamee ture yeroo sanitti egaa Jeneraal Mohaammed Idris Deebii aangoo isaanii haa qabatan malee gama biraatiin immoo aangoo qabachuu isaaniitiin biyyoonni kan akka Faransaay fi Sudaan deeggaraa turanii jiru. Kanaaf yeroo ammaa kana keessatti immoo mormii taasifameen lammiileen biyya san keessa jiran mootummaan idilee akka dhaabbatu kan isaan gaaffii kaasan gamanumaan immoo gareen mormitoota kan ta'an immoo waamicha dhiyeessanii turanii guyyaa kaleessaa jechuudha. Waamichi isaanis mariidhaan haafurroo walgahii taa'uu qabna yookiin immoo dhimma kana gara mariitti taasisuu qabna kan jedhu yeroo isaan dhiyeessanitti garuu Jeneraal Mohaammed Idris yookiin immoo mootummaan ce'umsaa waraana biyyattii kan hoogganaa jiru. Yeroo kana keessatti mariidhaaf wanta yookiin immoo mariidhaaf yeroo hin qabu jechuudhaan kan inni deebii isaaniif deebisaa jiru. Haa ta'uti malee egaa kan wajjin wal qabatee dhaabbanni gamtaa Afrikaas waamicha dhiyeessanii jiranii kan wajjin wal qabatee mootummaan idilee akka dhaabbatu. Yookiin immoo gaaffiin lammiileen kaasaa jiran akka fudhatama qabudha kan isaan kaasanii jiran kan wajjin wal qabatee guyyaa irrattidha. Egaa ministeerri duraanii kan ta'an Albert Paami Paadke kan jedhaman mootummaa ce'umsaa waraanaa kan akka hoogganan aangoo kan isaaniif kennamee jiru. Kan wajjin wal qabatee egaa ilmi Idris Deebii kan ta'e Jeneraal Mohaammed Idris Deebii aangoo irraa kaafamanii jiru. Torbee tokkoof haa ta'u ministeera muummee biyyattii ta'eera abbaa isaa bakka bu'ee garuu amma sa'aatii kana booddee irraa kaafamaniiti kan jiranii namni amma bakka bu'an kunis tasgabbii biyyattii irratti xiyyeeffatanii akka isaan hojjetanii filannoo biraan geggeeffamuuf akka maluudha jechuudha wanti kaafamee jiru. Kana wajjin wal qabatee Jeneraal Mohaammed Idris gara aangootti gaafa dhufan ji'oota 18 booda filannoo nan geggeessa jechuun isaa kan himameeti jiru. Kana wajjin wal qabatee ji'oonni 18 osoo hin geenyetti kan nama haaraa kana gara aangootti fiduudhaan kan isaan aangootti kan inni jiranii. Kana wajjin wal qabatee ammas taanaan akka miidiyaaleen biyya isaanii yookiin immoo miidiyaaleen garaagaraa akka odeessaa jiranitti naannoo Chaad keessatti naannoo Liibiyaa wajjin wal qabatee riphxiltoonni naannoo sanitti argaman ammas lola akka taasisaa jiranii fi ammas mootummaan Chaad humnoota san wajjin waraana irratti akka jiranidha kan isaan odeeffamaa jiru. Kana wajjin wal qabatee egaa biyyoonni naannoo sanitti argaman kanneen akka Maalii, Niijer, Naayijeeriyaa, Liibiyaa, Burkina Faasoo fi biyyoonni kanneen akka Chaad dabalatee daangaa irratti walitti bu'iinsa akka jiruu fi naannoo sana keessatti mormitoonni mootummaa kan ta'an wajjin falmiin guddaan akka taasifamu jiruu fi haalli naannoo sana jiru tasgabbiin akka hin jirredha ammallee kan agarsiisu jechuudha. Yeroo keenya duukaa deemuuf ammallee gara odeeffannoo biyya alaatti gaafa darbinu dhimma Keeniyaati kan kaasu. Keeniyaan yeroo darbe bakka baqattoonni qubatan nan cufaa waan jedhu tokko kaastee turte. Naannoo sana keessa ragaan komishinii baqattootaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii akka agarsiisutti jechuudha. Bakka baqattoonni biyya Keeniyaa keessa qubatan kana naannoo 200,000 fi 24,642 akkasumas mooraa Kukaamaa keessatti immoo baqattoonni 200,006 fi 458 buufatanii akka jiranii Keeniyaan kanarraa kaatee naannoo sana nan cufaa waan jedhu kaastee turte. Haala Keeniyaa keessa jiru sana wal qabatee baqattoonni rakkoof sodaa qaban sana kaasanii turanii waliigalaan baqattoota magaalota Keeniyaa keessa jiran dabalatee baqattoota gara kuma 500 olii Afrikaa kanneen akka Somaaliyaa, Sudaan Kibbaa, Itoophiyaa fi Buruundii, Sudaan dabalatee biyya sana keessa akka jiranidha jechuudha odeeffannoon jiru. Sanaan wal qabatee biyyoonni Awurooppaa maaliif biyyoota sana yoo cufame bakki qubannaa kun yoo cufame namoonni baqannaaf iddoo sana deeman maal ta'uu malu waan jedhu kanarratti marii kaa'amee jira. Garuu Keeniyaan deebiftee kan jette wantoota jiran haala jiran humna kool ta'uu waan maluuf malee baqattoota kana miidhuuf akka hin taanedha kan isheen kaastee jirtu jechuudha. Inni kan biraan gara Keeniyaa keessaa baanee gara biyya alaatti gaafa darbinu jechuudha. Antooniyoo Bilinken haalli Itoophiyaa keessa jiru irratti muummee ministeeraa waliin bilbilaan akka mari'atanidha. Isaanis dhimmoota kaaba biyyattii keessatti rakkoo nageenyaa yeroo darbe mudate wal qabatee ibsoota adda addaa baasaa turanii ammallee dhimma sana irratti ibsi isaan baasanii kan isaan bilbilaan isaan waliin mari'atanii
haalli achi keessa jiru ammallee rakkoon tasbii sun kaabni Itoophiyaa akka tasgabbaa'ee hin jirre kanaan wal qabatee ibsa yeroo darbe baasaniini waraanni Eertiraa naannoo sana jiranii fi naannoo Amaaraa keessa jiran akka baafaman gaafatanii turanii ammallee waraanni sun bahuu isaaniitti bahanii dhumoo hin baane waan jedhu sana shakkii akka qabanidha kan isaan kaasanii ragaan qabnu waan kanaa fi haalli achi keessa jiru ammallee otuu qoratame qabiinsi mirga namoomaa achi keessa yeroo ammallee hammaachaa jira dhimmi kun maalirra kan jira jedhu irratti muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed wajjin marii taasisuu isaaniiti odeeffannoon ganama kana bahe kan agarsiisu jechuudha. Egaa kana wajjin wal qabatee dhaabbanni mootummoota gamtoomuunis dhimma kanarratti torbaanota darban keessatti walga'iin taa'ameeti jira. Walga'ii kanarrattis egaa dhimma kaaba Itoophiyaa akkasuma dhimma Tigraay keessatti raawwatamaa jiru waraana wajjin wal qabatee kanaan duras yeroo irra deddeebiidhaan waraanni naannoo yookiin immoo Tigraay keessa jiran waraanni Eertiraa keessa akka ba'an waamichi taasifameeti jira. Egaa kana wajjin wal qabatee Itoophiyaanis waraanni Eertiraa akka ba'uudhaas kan isheen yaada dhiyeessee jirtu kana wajjin wal qabatees bahee jira waraanni Eertiraa Tigraay keessa bahee akka jiru kan himameeti jiru haa ta'uti malee dhaabbanni mootummoota gamtoomanii waraanni Eertiraadhaa Tigraay keessaa bahuu isaa ragaa hin qabnu haalli achi keessatti taasifamaa jiru haalli qabiinsi mirga namoomaas baay'ee gadaanaadha kan jedhudha kan yaada isaanii kan kaasanii jiran kana wajjin wal qabatee egaa ambaasaadar Diinaa Muftiin ibsa arra baasaniin egaa ammoo ganama kana naannoo baasaniin egaa yaadicha akka isaan fudhatanii jiranii fi kanaan duras akkuma beekamu ragaan qabatamaan dhaabbanni mootummoota gamtoomanis dhaabbileen garaagaraa waa'ee dhimma waraana kan hojii gabaasaa turan akka Itoophiyaan fudhattee hin jirredha kan himamaa jiru kana wajjin wal qabatee sirrii akka ta'ee fi kan isaan ambaasaadar Diinaa Muftiin qabxiilee garaagaraatti kan isaan dhimma kanarratti kan isaan kaasaniiti jiranii kana wajjin wal qabatee egaa adeemsi isaan itti adeemaa jiran adeemsi dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Itoophiyaan wal hubachuu irratti taasisaa jiran birmadummaa Itoophiyaadhaaf kan fayyadu kan tuqu miti Itoophiyaan hojii isheen hojjette hawaasni addunyaa karaa sirrii ta'een hubachuutti dhufaa waan jiru kan fakkaatudha. Ambaasaadar Diinaa Muftii ibsa isaan laatanirraa kan hubatamu jechuudha. Egaan daawwattoota keenya biyya keessaa biyya ala teessanii kan hordofaa turtan oduuf odeeffannoon yeroo kanaaf qopheeffannee kanneen hanga ammaa kana ture odichaaf oduuf odeeffannoo kana qopheessuun isin waliin kan ture anta ganyee daaqaa akkasumas Girmaa Guddisaa ogeessi kaameraa Biraanuu Dajanee ture qophiilee keenya afan waliin yeroo gaarii.